كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أمة محمد إخواني في الله سلام عليكم أحبكم في الله. jirtu akkam nagaadha lubbuun har'a geessanii nagaa ta'aa jiraadha iddoo kamuu teessanii torbee darbe waan hin hafeef dhiifaman sin gaafadha adabbiin yoo jiraates isinirraan fudhadha gara isa har'aattiin achi isiniif darba warra osoo hin dhalatin of fakkeessitan arba jara utaalcha malee hin beekne seenaa qoratee amantiittis hin qabdu jarri takka hin barate warra doozariin karaa mataa isaaniirra ba'e warra iddoo du'ee ture zayitiif maallaqaan ka'e waa'ee uumaan beekanii mootiin isaanii qarshiidha keenya allahan tokkicha kan jiru arshii olidha zayitii waxii malee hin beeknu zayitii maraachuuf karoorfachuuf takka meroo qabaanna nuti somnes nama fayyaa wiilcharii hin baachisnu nama miskiina saamne birrii waliin nyaachifnu biyyaaf ummatan saamnu nuttafa malee maalu islaamummaadhaan ala ummanni dharan dhaalu akkaataa keessan kana awwaan isaan wallaale namoota tokko gogummaa sammuu dhaale ba'uuf galuu wallaalan shayxaanni sammuu faale rabbii tokkotti amanan jaamummaa jalaa ba'u bilisummaa argatanii hojjeta Allahii ta'u namni tokko gad ba'ee yoomni wajjin dubbate biizinasii hojjechuu malee gowwoota gabroonfatee seenduubee namoota hedduu qorata dura buuse erga dhaga'een booda nama kana as baase HIV si qabee geessetta du'a fiixee jedhee iyyakka hoola laagaa baqaqee xiixee dhugaadha se'ee namni kaan fudhatee mataa'a qoricha laagguuramee nama fuuldura taa'a maalummaa zayitichaas hin jiru namni beeku ofiyyuu osoo hin barin gad baanii nama keeku soba keef hin gugguufu tuffadheen bira darbaa akkati yaaddu sanatti asiif hin ta'u garba ammam otoo ga'eeyyuu sobni dhugaa hin caalu osuma maal ta'eeyyuu an uumaa koo wallaalu gad baasnee sinitti himna sodaannee bira hin qabnu waan fiddan galcha addootti nu islaamummaa irra hin dabnu jaalalaaf nagaa malee hin kudhaamanne jibbaa adda baafannee beekna hiikaa ciqileef jilbaa seenaan biyaan dubbisa kabajaadhiin uffadha hanga lubbuu jirutti haqa islaamaan dubbadha
dhamaan itittuun jedhu buquriidhaanis baadu waan rabbiin dallansiisuuf Yesus waaqayyo yaadu. Ameessaan nan hin qabne du'aadha malee maali? Namnumaa isaa hin beekne du'aadha malee maali? Galma dhugaa onsinee dhugaa jaarameen diignu. Soba dhugaa fakkeessinee dantaa dhuunfaaf hin fiignu. Muslimni sobaaf jedhee takka uumaa san ganne. Hattuu fi saamtuun guyyaa takkaa seenaa san hanne. Garagalchoo jabanaa buqqeen dhagaa cabsaare. Nama akka kofsa gadeen seera uumaa dabsaare. Jedhaati gurra buusaa yoo galeef haa hubatu. Yoo dides itti dhiisaa borgaabbee haa gubatu. Isa wallaalumni isaa tolee itti mul'atu. Isa garaaf bitamee dantaan itti dubbatu. Garaatu guute malee sammuun duwwaa ta'eera. Xonqaayi warra gamaa harkaa fashalaa'eera. Rabbiin keenya tokkicha waan feetan jedhaa biyyaa. Namni sagalee ol kaasee ofumaa diidaa iyyaa. Rabbiin keenya tokkicha waan feetan jedhaa biyyaa. Nutof dagata malee diinni nuuf gad hin taa'u. Tikuma ofii jalaa rahmaan siniin akaa'u. Walaloon kan kwaadhaa xumurarra ga'eera. Maqaa rabbi tokkichaan asitti goolabeera. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Warra garee shahadaa adamsituu kufurii sadiin waaqa tokkoo balleessuuf jedhanii hirriba dhiisanii hojii godhatanii tokkichummaa rabbii warra lallabanii rabbii nuuf haa tiksu hunduma isaanii warra garee shahadaa jajjaboota diinii hunda maqaa waamuuf nan ga'u yeroonii hunda waamu baadhus muraasa isaanii tokko lama irraan waa dubbadhaafanii. Goota bara dheeraa peentee hudha qabuun hiccidii wangeelaa kan ifatti baasu leenca haati deesse kan dubbii dhukaasu yeroo isa argee kan diinni baqatu Abu Mu'aaz jedhan gameessaa fi hayyuu kan yeroo dubbatu kokkolfaa sesseeku gaafiin isaa tokkoon kan peentee bobeessu kan hirriba dhorkee jaanjessee macheessu. Peenteef kiristaanii osoo wal jijjiirtu gaaffii Abu Mu'aaz deebisuu hin dandeessu. Ammas ustaaza wal suutumaan dubbataa peentee iyyisiisee taa'ee itti seeqa xeenaan kee nagumaa tasgabbaa'ii jedha quraana dubbisee karaa isa dhugaa ragaa guutuu wajjin kaafira barsiisa namoota hedduutu qabate shahadaa kun badhaasa rabbiiti kun badhaasa rabbiin jaraaf kenne beeka. Ustaaza Farahaanii kan rabbiin bareechee dukkana kufurii keessaa isa baasee rabbitti amannaan maatiin isaa jibbee chaalenjoota hedduu keessa qaxxaamuree amantaa bareedaa kan rabbiin badhaase quraanaa fadiisaan kan rabbiin miidhagse nama waaqessurraa rabbiin najaa baase diinii islaamaa sirriitti baratee kaafira hedduudhaaf karaa soqee baase daa'ii islaamaa isa jabaa ta'ee har'a kaafiroota hedduu amansiisee amantaa isa dhugaa jara agarsiise. Ustaaz Abbaa Caalii biyya keessa taa'ee daandii gubbaarratti toohida lallabee karaa haqaaf sirrii quraana qabatee jallattoota maraaf ergaa rabbii dhaamee tokkichummaa rabbii dirreetti lallabe. Maal kana qofaree Ustaaz Abbaan Caalii guddifataa jira daa'ima gaggaarii quraanaa fadiisaan faayee miidhagseeni ijoollee qaxalee rabbiin arjoomee fi waa'ee diinii rabbii ganamaan barsiisanii peentee hudha qabdee gaaffiin jaanjessiti. Paasterii fi raajota mara qaanessiti ammas walaloodhaan kaafira boochifti maasha Allah jedhe ani gama kootiin rabbiin haa guddisu du'aayii kadhaa fi haadhaaf abbaa kee waliin jiraadhu gammadi akiraas walga'a firdoosiin keessatti. Ammas shabaaba diin kan umuriidhaan xiqqaa Ustaaz Abdii Muusaa barsiisaa peentotaa jarri karaa sobaan burjaajessan nama raajii ofiin jiranii baafatanii maqaa abdii bira geenyaan dadhabani haasa gaafiif deebii keessa waliin bu'an karaa abdiin yoo gaafates peenteen sirbuu malee deebii eessaa fida. Ahi hojii peentee akka waldaa keessatti shubbisan se'anii dhaloota aamenii qofa oomishanii miidiyaa tiktookiin falmiidhaaf dhufanii amantaa jaraarraa gaafii gaafatamanii deebii deebisuudhaan waan tokko dhabanii Ustaaz Abdii harkaa ba'uu dadhabanii 10-0dhaan meedaadhaa ba'anii. Bu'uurri isaanii jecha yeroo mara Yesuuseen jireenya ammallee karaadha abbaa hafuura ilma sadeen waaqa takka jechuun gaasaniif Yesuus garuu nama jaratu baafate maqaa isa sobaa namni akkamitti waaqa ta'a jama. Wanacuudhu billaa baqanne rabbitti macaafa dubbisuu silaa hin beekanii jecha Yesuus jedhe moggaatti dhiisanii ummata dhamaasan Yesuus waaqa jedhanii.
barattoonni jaras aamenii afarsu dhuganii tilaata sirbanii dhiichisu yoo fedhan kufanii walirra ciciisu ammas dhukkubsataan sireedhaan baatamu yeroo achi ga'ee UR firii jedhu inni sila ciisu ka'ee yoo dhaabbatu asiif achi fiigee ani fayye jedhu eenyuun gowwoomsuuf akkana ta'abu yoo nu sobuuf ta'e hin cinqaminaa tola amantaa islaamaa waan hundumaa qaba islaamummaa malee kan biraa kijiba Peentotaa dhagayii dhaamsa namummaati qur'aana sodaatus wangeela keebanii shubbisuu dhiisiti dubbisi sirriitti Yohaannis 17 lakkoofsa 3 irratti ammas dabalata Yohaannis 5:30 irra dhaqii ilaali waa hedduu argita. Waan gaarii dubbataatiin tali sirriitti Maatiyos 15:24 waan gaggaarii qaba macaafni of keessaa. Shubbisuu dhiisaatii mee ta'a dubbisaa cinqii tokko malee islaamummaa seenta. Goolabuuf jedheen walaloo kan kiyya dhiifama naa godha hundi ilmaan aayyaa warra garee shahadaa isinin jaalladha warra ragaan jaraa quraanaa fadhiisaa peentee fi sheeyxanii yoom dura dhaabbata kaayyoo qabattanii ol kaatanii kana fiixaanis na haa baasu haaliqni olaanaan tika ofii jalaa isin haa kaayyatu jazaan keessan maraa firdoosiin haa taatu. Warri dhaggeeffatan kan gubbaa fi jalaa jannata keessatti waliin bashannana isinitti dheeressus dhiifama naaf godha yoo lubbuun jiraanne torban walagarra. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Haga yoomiin fakkeessii jiraadhaa jetti. Warri sichi fuutan warri fuutanis bareechaa gurras qaba. Haadha manaaf abbaa manaa ta'eetan geggeessaa jechuusaati. Hayyee maqaan haadha manatti obseedha. Maqaan abbaa manichaa immoo abbaa boossis. Hayyeettan fufaga. Yaa Rabbi amma yoomii mattana akkuma kanatti manuma kana keessa jiraadhan jedhe malee. Yaa Rabbi namichi kun yoo baheen galu yoo ni deeme maaliin natti deebi'ee yaadda. Yooni mana jiraate maaliin dubbii qabsiisa maaliin dubbicha qamada jedhee yaadda akkamatti jiraadha manuma kana keessa. Yaa Rabbi isin as baartu sun immoo Fatiyaan immoo maal gochuu dhufa arti gayaa gooftaa yoo isin immoo kaatee qodaa wayii ergifachuu dhufte akkamiin ta'a innoo qodicha mana kanaa nama tokko ergiftee beekadhu naan jedhe akkamumaan ta'an jedhe malee. Jarri kun Fatiyaa obsee jira akkamaati nagaa gooti. Wayyoo baga nagaan oolte ani immoo sii ariifadhaan jira iyyuuti baay'ee tokkoon cinqamaa jira har'a. Maaltu si cinqaadha koo taa'ii malee ol galee taa'ii nan ariifadha taa'an jiru ol galee taa'an jiru nan ariifadha akkan jedhe. Isaan kootii tokkotti immoo daadoo wayii qabu distii isiin kootii na jalaa bichatte beektaa kanaadhaan distii keessa guddaa si kadhachuu dhufe. Mokko da'ee ko mammaa hin fuullee disticha fuullaanaan qaata gadi baasee gadi abbaa boroo manaa kanarra ilkee manarra fannise sittiin himne damaa qaata fuullee distichi fuullee cumaan hin dhiise baakootti fayyadamaan jiruuma sittiin himne damaa lammaa qaata waanuma inni ta'e wallaalee jaluma kanaan achumaan akka tokko ta'e cumaan fuullee naan hin baasee gadi haadha ko eessa jira jetteetu. Eeyyuu har'a moonnan jee abbaan boossis keetii eessa ragaa. Yaasii kooma isaanii yaadaayyuu baatu erga silaasan ofiinaasaa na yaadan jettu yeroo isaan irraa gaadhi baanu karaa laalaa yoomuma dhufuun jedha karaa kana laalaa amma yoomiitti yaa Rabbii koo maalumatu isaan mudatan jedha isaan yaadaa erga silaatuun isaan ofiinaasaa dhufteeyyuu yaasiitti qophaa kan koo mana kana keessa deemeedhaa waan akkamatti jiru laata maalumaan immoo dhufaa jiru laata maaltu immoo isaantu qadeewuma isaanii waa ummuun jaallatta sii qaban. Maal jaallachuudha yaasiitti qoma na qacaqqacu moo na caqacaqu seete waa tokko naan jedhan akkanumaa fanilla tokko kooti yeroo isaan gadi bahanudha. Hayoon wal deebi'u dheetaan taa'ee adda. Akkas taanaa rabboleen umurii isin adeeressu way kunnooyyuu achiin as bahaniiru dhufanii kaa. Dhufaniiru. Akkam jirtu nagaadha maali? Obsee maaliif bakkee dhaabattu keessummaa kan waliin galchitu maaliin maraattani moo wal galtee hin teessiftu keessummaa akkamiyyuu bakkee dhaabdee dhaabattu siin. Maa wal galii taa'ennaan diddee
Yaa obsee koo ariifadhaan jira achiin deebi'aga. Ayyee nagaan achi deebi'aadha koo. Dhaabiidhumatti afaan si qoorseeyyuu. Afootu naa jedhi malee. Ilaa gaala. Sobee maqaana balleessuudha. Keessummaa waliin galchitan baraga. Ilaa diddiimachuu qabe kaa. Amma kana siidhuma na biratti jirta. Obse. Gajara nan xarbeezzaa jala kaaye. Eessa bu'e amma anoo gajara wayi xarbeezzaa jala kaaye hin deeme yeroo hin deemu. Maal tasii fuudhe bakka isaati. Ilaa sababa barbaadadha. Adduma sin kaa'attan jira silaa xarbeezzaa jala miti cufaa jala jira achuma laala. Ilaa gaala. Jammaree kaa. Amma si amma kanatti na biratti argeef akkana godhata gaala. Yaa rabbi maal nutti koon jedhe malee. Ani siin jedhee bara. Ani xarbeezzaa jala kaaye hin deeme. Maaltu fuudhii cufaa jala kaaye siin jedhe. Ibboo sababan barbaadina. Isa sin bokoksaa jiru kana dhoobadhaala. Isiidhuma amma fatiyaana biratti argitaniif akkana godhattu miti. Qaba bankii siin jedhe. Achas natti deebifta barsiisayyuu. Yaa rabbi amma yoomiitti mana kana jiraadhaan akka kanatti ka'ee duuba baajoo bir tokko dhaqee jaarsummaadhumatti madha malee ani gubadhe amma yoomiittan akkasitti fakkeessee jiraadha laata jireenyuma kana ani gubadheera ka'ee duuba baajoo bir immoo dhaqeetti waama kannoo kun akka kana yoo nama arge akkana godhata qodaa manaa akkanitti namaa walii ergisee jiraadhuun qabu amma yoomiittan akkanatti jiraadha. Yaa rabbi. Kan isaan dhiiraa asitti dhaabata kan isii dubartii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mata dureen walaloo koo harmee koo jedha. Assalamu alaikum jedheetan jalqaba. Bismillaahi jedheetiin sagantaa banadha. Hundi keessanuu isinin jaaladha. Gurra dhageettii qabu meena dhaggeeffadha. Yaa harmee koo gaarii gara laafettii koo situu naaf bareeche jiruuf jireenya koo. Haadha jechuun miidhagina jireenya keetii isheedhaan siif bareede bifaa fi amalli keetii. Yoo beelofte si nyaachifti, ofii dhiiftee si uffifti, kan ofii yaaduu dhiiftee kan keetiin of rakkifti. Rabbii na uume gaditti haqa kennatti jira, qaaman sirraa fagaadhus yaadan si faanan jira. Dhiifama naaf godhi deessee koo adaraa, yoon isin mufachiise ilaa hanga har'aa. Ani suman yaada keetu naan jira, sin jaaladhaanis jaalala onneerraa. Har'a sirraa fagaadhee jiraadhus biyya Oromaa yaada kee hin dhiifne hin dhiisus gonkumaa. Jireenyaaf jedheetiin isinirraa fagaadhe malee yaa harmee koo yoomis si dagadhe. Anaaf jettee dhabdee bareedina fuula kee rakkoo meeqa dabarsitee jiruu fi jireenya kee deebisuu hin danda'u ani galata kee. Harmee koo yaa harmee ifa jiruu tiyyaa si dhabuu hin fedhu ija tiyya duraa. Waan hin ta'in hin qabdu na guddisuuf jettee ji'a 9 guutuu na baattee rakkattee ulfaatina kiyyaan baay'ee miidhamte dhukkubbii ciniisuu sana keessa tarte. Yeroo garaatti na baattee hamma na deessutti na deessees hin dhiifne na baattee dugdatti. Rooba faduu keessaa na guddisuuf jettee harma kee na oosiftee dhangaa kee naaf laattee herreegee hin dhumu wanti ati naaf taate. Har'a waa'een kee dubbatamee hin dhumu namni akka haadhaa eessattiyyuu hin argamu. Yaa dhala koo jettii yoo nan dhukkubsadhee nyaanni hin sifaa'uu fi ani yoon barfadhe natti hin hinaaftu yoo waa argadhe. Waan hundaa naaf taatee naaf jettee rakkatte osoo ofiif hin gammadin ana gammachiiftee yaa dhala koo jettee hammattee nama rarfattee jireenya kiyyaaf jettee jireenya kee dagatte halkan guyyaa ta'us waa'ee dhuma koo yaaddii kufaatii koo hin feetu guddina koof gammaddi. Yeroon ani kufe situ olla qaba egaa rabbiitii ani suman qaba ati naaf gammannaan ani gammachuun qaba. Maal jedheetiin ibsaa waan ati naaf taate osoo ofii hin nyaatin anaan na nyaachiftee galanni kee guddaadha oolman naaf oolte yoomus hin dagadhu jiraannaan lubbuuni waliif nu haa dhiisu rabbuma guddaani. Haadha jechuun qaaliidha qaalii waa hundaa olii osoo harmeen kee jirtu tola itti ooli
yaa ummaa koo ummii akkam jirta ati lubbuun kan keemee maaluma sifeeti jedhiiti gaafadhu fedhiyameeti. Jireenya addunyaa kanaaf akkan nama ta'uuf wanti ati hin godhin hin jirtu akkan bakka ga'uuf. Kanaafuu yaa armee koo takkittii akka kumaa hangan ani jirutti iyyaadda in gonkumaa. Argata keetiif jettee baay'ee siif gammaddi yoo ati waa dhabde si caala rakkatti. Keessi koo sin dagannee akkam jirta harmee ergan sirraa fagaadhee ani hin gammanne. Keessi koo si yaadataa ammaa fi ammatti akkam naaf jirta haadha koo akkam nagaa keeti. Har'a yoo isinitti jallannee nuuf deebi'a galanni wanti nuti hojjenne. Namni tokko haadhatti mataa jabaata jechoota hin taaneen isaanitti dubbata. Haqa haadhaaf abbaa jabeesseera rabbiin adaraa of eegi jaannabatti seenini. Yaa namni haati isaa jirtu lubbuudhani yoo irraa fagaattes bilbiluu hin dagatini. Yoo siif danda'ame deemi dubbisiini. Rabbiin jabeesseera haqa haadhaaf abbaa mee meeqaa keessantuu isaan quba qabaa. Haadha kee dagattee alagaa kee tolfattee mana isaanii dagattee kan kee bareechattee ati hin milkooftu yoo kana hojjette. Bareeffachuu kee duraa armee kan kee bareechii mana kee tolfachuun duraa kan haadha keetii tolchi. Hamtuun isin hin argini umrii naaf dheeradhu bakkuma jirtutti nagaan naaf jiraadhu. Qopheessituu walaloo ana sabboontudha. Nagaan naaf tura amma torbaniitti du'aayi keessan lubbuun kan koo nafeeti. Nan dagatina musliimtonni marti walaloo koo har'aa asumatti hin gabaabsa namoota kaaniifin sagantaa dabarsaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harkafuun kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo garee shahadaa torbanitti al tokko sagantaa kamisa galgalaatiin isiniif dhiyaatudha. Oduu biyya keessaa fi biyya alaa qabanneetiin jirra. Oduu biyya keessaatii fi biyya alaatti osoo hin darbiin dura oduu biraatiin eegalla. Galgala kana oduun dinqii takkas baate warri garee kasaaraa haqaan osoo hin taane mallaqaan amantaa namaa jijjiirsisaa akka jiran dubbiin takka miliixee nu bira geette. Warri garee kasaaraa dhugaan osoo hin taane mallaqaan nama bitaa akka jiran galgala kana oduun nu bira geette ni agarsiisti. Harree kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya silattuu hayti isaan biran jirtu mallaqaan nama gowwoomsuuf yaadan. Harree hiyyoomanii jiraachuuf malee dhugaan isaan bira akka hin jirre dubbiin galgala kana nu bira geette ni agarsiisti. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa oduu keenyaatti dabarra. Oduu biyya keessaati nan eegala. Itoophiyaan torbee kana sagantaa irreechaatiin wal qabachuun taatee addaa takka keessummeessite dabarte. Oduu miidiyaa tiktookiitiin namoonni hedduun maqaa garee shahaadaatiin bakka garagaraatti Yohaannis tokko qofa qabachuun mana banachuun isaanii garee shahaadaa xiqqeessaa jira. Quraanaa fi hadiisa xiqqeessaa jira malee barsiisa isaanii miidhaa isaaniitu caala jedhe gareen shahaadaa. Oduu gammachiisaa biyya alaas qabna. Oduu gammachiisaa biyya alaatiin guyyaa har'aa sa'aatii 7 dura biyyoonni gurguddoon liigii biyyoota gamtoomanii Falastiin akka abbaa biyyaa tokkotti of dandeettee akka dhaabattu jechuun walgahii xumuraa irra gahuun dhagahame. Oduu biyya keessaati nan eegala. Biyyiteen Itoophiyaan shubbisaa fi waa'ee nyaataa dhugaatii qofaan kan beekamtu torbee kana sagantaa irreechaa sababeeffachuun artistiin beekamaan Oromoo ilmi abbaa gadaa artist Joorji Aabbuun alaabaa Filisteeniin fa'amuun madirakii irratti yeroo ol ba'u sagantaa irreecha hora Arsadii irratti namoota hedduuf dinqii ta'uun alatti miidiyaalee gurguddoo kanneen akka Aljaziiraa fi BBC miidiyaa biyya keessaa kanneen Itoophiyaa kanneen akka OBN fi burqaa barii irratti oduu ijoo ta'uun torbee kan hafarfamaatiin jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya biyyi keenya Itoophiyaan dhimma siyaasaa idil addunyaa keessaa qooda kan hin qabne artisti Joorji Aabbuun artistoota Itoophiyaatiif fakkeenya ta'uun ilmaan Gazzaa firii jechuun alaabaa Filisteeniin fa'amee madirakii bakka namoonni hedduun argaman irratti mul'ate. Artisti Joorji Aabbuun akkuma sagantaa san xumuree miidiyaaleen biyya keessaa kanneen akka OBN, Aljaziiraa,
CNN fuudhuudhaan miidiyaaleen gurguddoon addunyaa gabaasaatiin jiru. Miidiyaaleen addunyaa wal jalaa fuudhuu gabaasuun alatti miidiyaan biyya keessaa hedduunis intarvii taasisaniitiin jiru. Sababbiin ati akkas gooteef maali jechuun artistii beekamaa ilma abbaa gadaa Joorji Aabbuu yeroo gaafatanitti ani madirakii san gubbaatti ol bahee waan shubbisu isinitti fakkaatus keessi kiyya dhimimmaan jedhe. Artisti Joorji Aabbuu ani yeroo madirakii san irra jiru namoota hedduutti waan shubbisu itti fakkaadha. Garuu garaan kiyya dhimimmaan jedhe. Sababni isaas ilmaan Gazzaa yeroo garagaraatti dararamuu fi gidiraan isaanirra gahu bakka jirutti naquuqa jedhe Joorji Aabbuun. Sababuma kanaan torbee kana keessa fe'umsa idil addunyaa abbootiin qabeenyaa fi falmitoonni dhala mirga namaa fe'umsa garagaraatiin markabootaa fi doonii garagaraatiin nyaataaf dhugaatii gara ilmaan Gazzaa yeroo imalsiisaa turanitti sirna nyaataa mootummaa Israa'elii Benjamin Netanyahuun dura markaboota garaagaraa qabuudhaan akka imalli markaboota gara Filisxeen hin dabarre ugguruu isaatiin wal qabatee namootaa fi mootummoota addunyaa gidduutti mufii guddaa ta'eetiin jira. Sababa kanaan wal qabatee guyyaa har'aas taateen ta'e ni jira. Oduu keenya gara boodaatti isinitti himna. Oduu gara miidiyaa tiktookiitti isin dabarsina. Oduu keenya miidiyaa tiktookiitiin. Namoonni maqaa garee shaadaatiin miidiyaa kana gubbatti Yohaannis tokko qofaa fi wangeela Maatiyos qofa qabachuun manneen garaagaraa banatanii jiran namoonni beekumsa gahaa Qur'aanaa fi hadiisa irraa hin qabne Qur'aanaa fi hadiisa arrabsiisaatiin jiru jedhe gareen shaadaa. Namoonni maqaa garee shaadaatiin nama 50 taa'uudhaan kiristaanota wajjin falmina jedhan yeroo jarri gaafii gaafatan deebii gahaa deebisuu dhabuun isaanii akka waan amantaan islaamaa deebii hin qabneetti nama hubachiisaatiin jira jedhan. Sababa kanaafis gareen shaadaa namoota Qur'aanaa fi hadiisa irraa dandeettii hin qabne manneen baratanii hadiisa Qur'aan akka hin arrabsiisne jechuun akeekkachiisa dabarsan. Sababa kanarraa kan ka'e namoonni hedduun manneen garaagaraa banachuun hadiisaa fi Qur'aanatti warroonni kuffaaraa akka qoosan taasisaatiin jiru jedhame. Haala kanaan wal qabatee namoonni garee shaadaa ustaazota dabalatee namoonni bebbeekamoo wantoonni kun akka dhaabbataniif tarkaanfii barbaachisu hin fudhanna jedhan. Maarree gamanumaan namoonni dandeettii keessan ofitti osoo hin amanin dura kuffaaran mari'achuun dura gattaatii Qur'aana keessanii fi hadiisa waan inni jedhu hiika isaa baradhaanis dhaamsa garee shaadaatiin. Oduu keenya biyya alaatiin. Oduu guyyaa har'aa sa'a 7 dura nu qaqqabeen. Biyyoonni addunyaa marii torbee kana mirga dhala namaatiif falmuu miidiyaa guddicha addunyaa Aljaziiraa irraa nu bira gaheen. Filistiin akka abbaa biyyummaatti mirga ofii murteeffachuu akka qabdu biyyoonni gurguddoon addunyaa 97 mari'atan walii galtee isaanii guyyaa har'aa sa'aatii 7 dura mallatteessu miidiyaan guddicha Aljaziiraa fi BBC'n miidiyaan afaan Arabiffaa Al-Haqiq jedhamu gabaase. Miidiyaan afaan Arabiffaa Al-Haqiq jedhu gabaasetti lolli Israa'el kana booda Falastiin wajji osoo hin taane mootummoota addunyaa wajjin jechuun gabaase. Maarree gamanumaa warri yeroo hundaa Falastiiniif ijji keessan ganama galgala akka rooba arfaasatti mimmaan dhangalaaftu baga gammaddan isiniin jenna. Nutis akka raadiyoo garee shaadaatti gammachuu nutti dhagahame gamanumaan ibsachuu barbaanna. Kabajamtoota dhageeffattoota keenya Falastiin hara galfachuun isii hara galfannaa uummata musliimaa akka ta'e garee shaadaa guutumaan guututti amana. Warree kabajamtoota dhageeffattoota keenya gammachuu guyyaa har'aa kamisa sa'a 7tti nu bira gahe kana gammachuu itti fufee ilmaan Falastiiniif bilisummaa ta'u nuuf haa ta'uun dhaamsa raadiyoo garee shaadaatiin. Dhaamsa keenya oduu keenya har'aaf qabanne kanumaan goolamna. Torban oduu biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Oduu gabaasee kan isiniif dhiyeesse an ibsaa dhageeffataa garee shaadaati. Gulaaltuun oduu keenya har'aa sabboontuu shawaati. Oduu keenya kanumaan xumurraa. Torban oduu biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii. Walqabeen dubbadhaa animee sagalee waan garee shahaadaa maal jedhee ibsame. Akkam nagaa jirtu waldhaantota kufrii warra sammuun daaqe waldhaantan isini. Salaamtaan dagannee kaabaaf kibbaan martuu assalaamu
عليكم ورحمة الله أكم نجاجرتو ربي نفلته يا جماعة إخواني كان أمته محمد أميني فلتمت أمته تأنج الرمى الله عليه وسلم جدهم أما ستي أنسى صحابة إساني الرها يا رحمني نبيي بريدة لإجا كولا نما سهرد في جزان جنتهما لإنجسا غاري أرغنان دبين غنما تولي بقى كيسان رافي برولي الحمد لله وان غاري بداني وان جدو هنكبو يا غاري شهادة دبين كيسان هندو كافر أفدوادا يوم مقاكي كاسو ميران تويتما جبات دابرسيسا وانجيلان قدوما ديما موغراچا جتة هنغافتو dhugaa barsiisuudhaaf yoomuu kan dhaabbattu arrabsamaatum miira kee shahaadaa qabsiiftan guyyarraan dhagayaa diiniif wal qabattan dhugaa wal jaalattu fakkii nama gaarii sinirraa laallatu dagaagsiftuu haqaa hubachiiftuu dhugaa jabaadhaa yoomiyyuu dubbiin keessan haqa namni daa'ima nyaatee hin beekne faayidaa warri dhugaa didu kan akkasiiti kaa dachiin biyya lafaa islaamaan jiraatti osoo islaamni hin jirre dachiin waa baatti daldala duniyaa dhumsaara inni diinii zalaalama waara jalaa fi gubbattis nama wajjiin gala ammayyuun bariineef jara nama kiyya waaqayyo jedhaniin iyyesuusiin biyya waaqallee hin taane yoomuu waaqan ta'u iyyesuus ergama gurratti isin calawu paartii jallaa malee kuuwwan amaneera daddafaa fi koottaa lubbuu keessan abidda baraara dirree warra kasaaraa qullattan biftanii shahaadaa guyyarraa nama qabsiiftanii dhugaa baruun feetu hiriyyaan ilbiisa shayxaana waswaasee karaa ofii baasa osoo jana gartuu maaliif taata jaama daddafaatii koottaa kana isinii dhaama shayxaanaa fi jinniin sittiin taphatinii obboleessa kiyya mee koottu hin joorinii gaafa guyyaan dhumee fuutaaf biinii guyyaa qabdaa ofirran taa'ini aayyoo fi aabboonis maasiin godhanii tiyyaan nabaasidha bar guyyaan gaafsanii guyyaa nafsi hundinuu waywaatuu gaafa ho'a irraa daa'imni arrii baaftu kanas si eeggata dagachuun hin taatu sirbaaf lafa dhiittee yoo fooloof maraattu sila obboleessoo du'a hin yaadattu sila obboleetti du'a hin yaadattu gaafatamuuf jirta waan kulli hojjettu khayriif sharrii martuu si biraa hin haftu gaafas hojii keeti kan ragaa si baatu kanaaf guyyaan har'aa khayrii jajjabaatu harka wal qabannee waan gaarii hojjetu akka guyyaa boruu jannataan badhaatu dhiifama ikwaanii yaadan na fageesse na gorfadhaa ammas waan anan balleesse assalaamu alaykum warahmatullaahi har'aaf asii geesse إله الأولين والآخرين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد لا إله إلا الله لا إله إلا الله وله الملك وحده لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله وله الملك وحده لا شريك له بسم الله بيه لجمر من قدين مسغانا يقباو لا لواحد أي ولد أحدنا حدي الصلاة والسلام على محمد صلاة سلام يرد لا يوم الأبد وآله وصحبه والتابعين وحده لا شريك له لك الحمد ربي إدريسي قلتا بارشوف على بيت بالله إرداتا الحمد لله يا بجل انقيتا ودقو النار قل لي قالت قريتا ليكولا طفبت يا لبي قديتا انت نساو للرامر كاكون قبت بوتا يا مدينة معوالي مؤمن شونيتا زرزي مطرون باينور يمشلوتا لكن انقيتا ولا استزاني ولا شريك له ወደም ሄድበት ቦታ ሳልሻገር የነበረውን አዋልደ እንደነበር ያኔ ስፈነጥቅ የእስላሙ ጀንበር የመዲናውን አዋል የዳዋውም ነገር
ሙሃጅሮችና የአንሳሮች መታመር የቁርአን ብሔረሰቡን መፈጠር የረሕማኑ መልእክት ድንበር ለማሻገር ፈضል ልእስላም መተባበር የአላህ ፓርቲ ነበር መሰረታቸው በዛባያነ የስታዋይነት የተከበራል ትእዛዛት እንዲያጠናክሩ ወንድማማችነት ብታውቀውም ባታውቀውም ሰላምታ ማስፋፋት የታረዘውን ማልበስ የተራበውን ማብላት በግማሽ ተምር እንኳን እንድትሹ ገዛት የከበረ ጀነት የግሉ ናት። አላህ ቃል የገባውን አያጎልም ቅንጣት ነገ በሽልማት ሊያስደስተው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ። የተራበው ሰው ምግብ ያጎረሰ የታረዘውንም ካለው ያለበሰ አረንጓዴ ልብስን በለበሰ እንዲያው ለወንድሙ ችግር የደረሰ በእንዲህ አይነቱ ላይ ኡማው የታዘዘ የጃሂልያን ግንብ ያፈራረሰው ለዛሬ ደረሰ ታሪኮቻቸው ወሕደሁ ሸሪክ ሙናፊቆች አሉ በሙእሚኖች ጓዳ ኢስላም መስለው ገብቶ ውስጣቸው ገዳ አብደላህ ብኑ ሰሉል የነሱ ጊያዳ ዳዋም ሲያደናገፍ አገኘ ቀዳዳ የአንድነት ጠላት እንዳይዋሐድ ሁሉም የከፋ ግን እሱ ምንዳ ከኻሊቁ ዘንዳ ፍደርክ ለስፈል ነው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ላ ሸሪከ ለሁ ኢነ በጥሸ ረቢ ሸዲድ ያሻውን የሚሰራ ፈዕሉ ሊማ ሙሐመድ ብርሃን የጨለመው እያየ ምክድ ስለፋ በገደል ዝተው ከመንገድ ፈጣሪን ትቶ ለፍጡራን መስገድ ለምኑ ማጎብደድ መንገድ የጠፋው ወሕደሁ ሙእሚኖች በመካ መኖር ተከልክለው ሐቅን በመቀበል ሁሉም ተወንጅለው ስቃይ ስበረታ ዳዕዋም ተከልክለው ስደት ሆነና ንብረታቸው ወንድሞቻቸው ተጠልለው ሽኮቹ ይዛዱ ተከትለው ልጆቻቸው ከጅለው የዝር ድረስ ዘልቀው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ሲለፉ ሲያለፉ በጋድን በምስጢር ጣውጣውያኑ ቅስማቸው ሲሰበር ከውጭና ከውስጥ ነበር ሁሉም ክፋባቸው ያለው ተጽር ቀጣና ያቀርበው ዘዴ ብቀያየር ከሙናፊቆች ማለታቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ብዙ ያነ የስጠና ወይነ ይተገብራሉ የነቢ ትእዛዝ እንዲያጠናክሩ ወንድማማችነት ብታውቀው ባታውቀው ማስፋፋት የታረዘው ማልበስ የተራበው ማብላት በግማሽ ተምር እንኳ እንድትሸሹ ከሳት ይህን የተከበረ የጀነት ግሉ ናት። አላህ ቃል የገባውን አያጎልም ቅንጣት ላኢላሃ ኢለላህ ብቻ ነው ሰበቡ ደስቶሩ ሚነላህ ቁርአን ያገቡ እንዲህ መጓደዱን የመቀራረቡ ወንድሙ የመተሳሰቡ በእስላም ስነ ምግባር ተላብሰው የተዋቡ ላኢላሃ ኢለላህ ነበረ ሰበቡ የቅድምት ሙእሚኖች ሰሩት በአግባቡ አሕመድ ሙሐበቡ አሰልጠኗቸው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ላኢላሃ ኢለላህ ሙሐመዱን ረሱሉላህ በዛ ቃላት የተገጸፈ የማመገለጫው ማንነት የሪያ መደብ የጎሳ ልዩነት የኢማም ምሰሶ ነክቶ ላመነበት ማመን ነው በአንድ አላህ ላይ ያሻረቁበት ላወቀው ሽልማት የተከበረው ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ላኢላሃ ኢለላህ ወለሁል ሙልኩ ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ላኢላሃ ኢለላህ ወለሁል ሙልኩ ወሕደሁ ላ ሸሪከ ለሁ ገለቶማ ኑፍ ኩልቻ ጀዛኩም
الله يرحمه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بجنجان أفتن هندم تكيسنو الشمع أكم جرتو ولا لو بجسين إسني دبسا إسلام ما دا ما تدرين إسا إسلام تاون نما حوسيسا تولان هن أرجمو كنا ربي قدا ملكي دبداسا إسلام ما جتشون أمنتي واتولي نما فين سجدو مكافد أجالي ربي إسا أمي موتي إنسيف جني كالك أردف سمي الله توكي نما دبيرفو أبدنيف بيكتني سفو مسلموتا جتشون بر أمتا حيو برمسا إدلي أتما هنك أمني ولا لانا كميات نقطعو همورمو تسيو إسلام يونتاني كن فيو ربي تكفران تايسي إيقتا أزامني جهنمي واقناتي الله دان ألا واقا سريتاو رقادان نتمي رقا وين قبدان بيكنا ندردو وانت رقان قمنتي مالي فوفچنكتو سمو فياراتو توكيشت أمانتي فوفچنكتا سدين توكو جتي سدي توكون تاو إلى يوم القيامي ميبالي سيادي سمو ربي سيكني اتفايدمي ميبالي سيادي سمو ربي سيكني اتفايدمي كربين فلتي قرآن براتي نما اللي برسيسا كربين جلسي دري كيسا كاتي قرآن سنديسا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اسني فنهكا جتكنا لا نما ربين كجلتي كان تنجرو نما ربي جلسيس كان كجل تنجرو ربين قفتك أبا دندتي وهندما الحمد لله جدا ربين نفلتي نتاسس مسلمة منافقة نتاسسي يا الله عبدي سر مرنو رحمتك كجيلا قالتك قلفنا كان نتقرسيتي كراسك أجيلا ديني رتقن نداب أتمت نبافدو أزابك جلا أزابك جلا إسلام ما قفا ديني قل كلنا اللي سيرانا ما برسيسو أكو مساينسي بيكم سنوكيني أمالي اتنو دبلي سموكي نكرسي مسلموتا جتشون أمتا واهبتو توكيتشو مقبرا سديتو توكوتا جديد أرانككتو نمني سموك أبو ربين توكيتشوم سي شهاداك أبتا إني كانوا فولالي ساء مكج إنينيك كتاب سدي أكامتين توكوتا ودندا هرقني هنا في أما كيسا ربي تسنفلتي وركنا كيسا سلام ما تدفين هم اللي ججبادا ديني كيسن قبدا صلاة اللي جبيسا ربي كيسن سودادا بقى دكانا كيسا إفتي قدباتن ويلكم تو إسلامي ويلكم بقى نغان أفتن ربي اسم في ديني كيسن نرد قد اسن هاد أبو همتو هنتو غنتو وان سنين تولي سن الرحاق أبو دنيا تارقل في آكرات جنة ربي سنهابت آسو دنيا تارقل في آكرات جنة ربي سنهابت آسو ورات التفلي ربين كرا سري اتها أقرسيسو قمدا عمل كوفتني الشو كرا سري دفتني أمانتين إسلاما كرا إسا سري دا إسنتين أقا أمين وانا رقسنين جتوس جري دفتي آريدا هما هندلنينا أفسا تسقباء فتاة جراجرات دا أمانتا كيسن جمسا درنجا بيفتا وانا إسلام مرة برنوث بردا أكاتا صلاتاس سري ودا اتفايما يرون كيسن قاليدا هي كان إسلام ما ربي في مسكمودا ربين قفاف بتموس قفاف سجدودا إلما نما جبرون كنوان كان في نبرت سفودا بر مسلمة جتشون أمتك أروتي نما ناتي دقوف أبد سجدو يبدا ملي يلبون سباتي namni namaaf sagadu akkasumas waan biraa mukaaf sa'aaf dhakaadha uumaa isaa dagatee uumamaaf sagadu ani shakkii irraa qaba warri akkanaa kun garuu sammuun nagaadha ammallee waa xiqqoon isin yaadachiisa waa'ee walqoodinsaa wantin isinii dhaamu hunduu wal jaalladha gandaan walqooduu dhiisa hunda rabbitu uume kaan gabaabsee kaan dheeressee kaan addeessee kaan gurraachessee kaan hiyyoomsee kaan sooromsee afaan garagaraas dubbachiisuun isaa kun dandeettii rabbii dinqii ta'uu ibsa malee akka walqoodnee walqeeqnuufi miti walqooduu dhiisa finyoon islaamummaa hundaa walittiiti
Waa'ee wal qoqqooduu kun waan quufamuu miti. Gandarraa darbinaa naannootti darbiti. Silas maal abbaasaa addunyaan gabaabduu bar namatti tola osoo wal jaallatee wal kabajee hunduu. Du'uuf ta'a martuu lubbuun nama tokkoo hin baatu du'a jala. Haguma jirtanutti wal kabajaa sabni martuu ija khayriin wal ilaalaa. Jibbi bu'aan qabu walii kennaa jaalala. Dhala namaa hundaaf kabajaatu mala. Namni bakka itti dhalatu ofiisaan filatu. Kan hadha gandummaadhaan wal qoodee caffartu qabrii keessatti sanyiif bakka dhalootaa miti kan gaafatamtu. Namni nama caalu kan Rabbi isaa sodaatu. Maaliif dagatama abbaa walqixxeessaa sooressaa fi hiyyeessaa xiqqaa guddaa maraa hundaa walitti maraa baadiyyaa katamaa arabaaf hajamaa yuunifoormii adii hundumatti uffisee walqixxeessa namaa. Tokko citaa jaaree tokko boollan jaaru tokko citaa jaaree tokkoon jaaru biillaa walitti qabamni ilmaan Aadam hundaa dachee keessa boolla. Abbaa walqixxeessaa dhimma irraa siin qabu waa'ee walqoodinsaa namuma hundayyuu ija tokko laala. Sodaa kan keen qabu ati ilma ebeluu abbaa feete ta'ii. Feetu ilma mootii jaallattus jibbitus qabriin mana keetii. Gaarummaan sanyii keetii singeessu jannataa waanuma hojjattee qofaan mindeeffamta. Bar qaruuxeen namaa waa'ee sanyii dhiisee akiraasaa qofaaf khayrii dalagatee Rabbi isaa sodaata. Gowwaa namaa jechuun isa du'a dagatee akka waan asitti hafuu waa'ee lubbuu ofiisaa dhiisee waa'ee uumaa Rabbii waan isa hin galchinetti galee gandummaa afuufu. Waa'ee namaaf dhiphata guyyaa du'aa isaa hin beeku ofiifu. Yoon isinitti dheeresseef dhiifama naa godhaa galatoomaa dhaggeeffachuudha. لك الحمد ربي يا موتي الآن نكنت ديني قوتوا وندانو تقافن كوتا هاكان تقافي قدادان كوتا هابرانو السلام عليكم كتقافي قدا أكم جرجرتو مسينسا شهادة ربيني سنقود وارديا توحيدا كوتا هابرانو جتش ربي قدا جتش هموففني مئا يرو هندا كان الرأف برو اللي نجتنبانو تقافي قدادان كوتا هاكارانو xiqqaa guddaadhaan kotta haa qaraanu. Qura'aana qara'uu waan laaftuun se'iini irratti sabbarii irraan cece'iini. Harfii takka jechuuf sawaabni 10 du'us waa hin nyaattu biyyeen qaama isaanii jedhanii nuuf himan rasuuluun amiinu xiqqaa guddaadhaan kotta haa qaraanu. Lakal hamdu rabbii yaa mootii ol aanu nu kennite diinii guutuu waa hundaanu xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa baran. Yaa kalaama rabbii jecha kabajamaa badhaasa nuuf laate mootichi alamaa buufame gaara akkaan cima dhaabbachuun dayuu addaan didiigama. Kun jecha kiyyaatu nuuf hima jecharraa boruu itti baanu xiqqaa guddaan kotta haa qaraanu. Qur'aana rabbiitiif yeroo kennaanii rabbiin ol filee badhaa barsiisamaa gaafa guyyaa jabaasanii guyyaa wal baqatu abbaa fi ilmaanii guyyaa duunuun beeknu yeroo haasamannu xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa qaraanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa qaraanu. Qur'aanni daawwitii musliima hundaati kan keessatti of laalu namni musliimaati. Uumaadhaan badhaasee rabbiin alamaati kan qur'aana rabbii haffaze qomatti hundaafuu laaffisii yaa rabbii yaa rahmaanu. Hundaafuu laaffisii rabbii yaa rahmaanu xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa qaraanu. Isaaniin jedhama guyyaa qiyaamaati hanga beektu ofii qur'aana rabbiiti. Oliin isa deema liiftiin jennataati qara'aa ol baata fooqii jennataati. Bakka itti xumurte sun qubsuma keeti qur'aanaan ol fuudhee mootichi alamaati. Xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa qaraanu. Qur'aanni mu'jizaa zabana hundaahuu abbaan fedhe isa jijjiiruu hin danda'u. Akka namaa amaatuun fooyya'u rabbitu tikfataa tuttuquun hin taa'u. Akka jecha namaa amaatuun fooyya'u irra aana malee baaxilli irraan aanu. Xiqqaa fi guddaadhaan kotta haa qaraanu. Kotta karaa gaarii wada qur'aana rabbii yaa qur'aana rabbii caalaa hundaa olii maaltu siin
maaltu siin dorgoma yaa kalaama rabbii jecha jechaa olii qur'aanul kariimi kan hin jijjiiramne hanga zalaalamii jabaannee barannee uummata barsiifnaa seenaan dagatamne dhalootaaf ol keenya irratti jabaannee wal jajjabeessina irratti jabaannee wal jajjabeessina. Buleettiin teessan gara quraanaa si waamte. waan itti laafan miti waan ta'eef salaatatti jabaadhaa. Du'aa qofa osoo hin taane ofaasuuf qabuu barbaada. Namni kitaaba dubbistee beektu yoo jiraate akka tasaa kitaabatti irraa dubbisuu jaalattaaf kitaaba afaan arabaa beektee kisuu danda'u jiraate khishba wabda ila amal kitaaba jettu tokko tusawwif ganaa jetta qoy boran eegere saatii akkasiin sagada saatii jetta yoonkiin waan tokko guyyaa iddoo kana gahe kan barataa jiru gahan barnoota koo xumuree akka namaa ta'e jedha. Amma barnoota keessa jirutti bahu akka namaatii nuti namaa maaluuf jedha. Addunyaa marratti gaafa uumamte kaatee ati namadha. Saatii kee hin balleessin. Saatii kee ittiin taphatin. Saatii sitti kenname kana. Saatii kana sitti kenname kana keessatti assaayimentii sitti kenname irraa duwwaa dhuftee jennaan homaa tokko irraa waa hunda irraa duwwaa dhuftee jennaan rabbiin maal jedha guyyaa qiyaamaadha. Maal jedha? سورة جاء لكم سقلتمي أفورين وقال لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة قل لا وتو أسايمين تسير تكن من هجتين وتو وان هجت جنا من هجتين قل لا كيسن ساتي كيسن الرساتي تفيد من واهن دا بلاش قوتني دفتني فولدركو دفتر أبتي ربنا منجر أبو يا غافس مال جت ربي كيتين تو غفتو وتو كده سر صلاة الرئيت إيدين صلاة غهبي يلا تاريخ الصلاة نكمل تات صلاة روتو صلاة روتو كوريسو سنتين كان أمر فويل للمصلين ومن صلاة ساون تتاتيها بلسا إدور أكاچسا جدور أكوتا ورسا غدن وركنا أبر كنا فسر رت أوفي غبر باچسا جبادا يروفيتان كيسا جراتان أكوبساتنيس يورا بچو ددبدنتا يوتاو ددبدن چيسا يو چيستني وانساسيني دبچو أفان كيسا ددبه نيادا يادان سغدا konkolaataa keessa teessee garatti deemtu yoo konkolaataa ofii mataa keetiin qabdu waan ta'eef dhaablee salaatu waan hin dandeenyeef kan ummataatii waan deemtuudhaaf achuma keessatti gara fedhetti haa adeemu salaata miti wanti itti qosan jiruuf jireenyi kee kan ittiin qajeelu jiruunni akhiraa booda wanti ittiin madaalamtu salaanni miizanarra kaamee salaanni kee darbennaan kan biraa tokko sin dhibu salaanni kee qabamee jennaan hojiin kee ibaadaati hajjiinii fi wanta adda addaa hundi qabamaadha salaata irratti jabaadhaa salaam عليكم ورحمة الله وبركاته. yoo dubbattu akka leencaa basin fakkaanne akka antuunni adurree dheessutti dheessaa na amani haala kanaan galma yaadde geessaa. Hin daganne assalaamu alaikum ikwaanii akkam nagaha jirtu atis hordoftoonni amantaa kaanii. Alhamdulillaahi rabbiin islaamummaa irratti nu uume afaan Oromoo nu dubbise. Tokkummaa dhabuun keenna yaa hawaasa muslimaa akka tiisisaa bakka bakkaa nu mul'ise. Attaqwaa haa hunaa jedha Nabi Muhammad qe'ee ani islaama jechuu malee dhaloonni zabanaa kun islaamummaan maal akka taate beekee. Islaamummaan uffannaa miti yookaan dubbannaa islaamummaa haa barannu gaafa baranne maal akka taate hubanna. Irreechi irree nuuf hin ta'u ni qabna rabbii nama jalaa hin daddaa'ine irreechi aadaadha jettanii akka amantaan walitti hin laayine. Bishaan qulqulluun galgala yaa'a nama itti fayyadamutu hin jirre malee yaada gaarii hiyyeessatu dubbata nama isa dhageeffatu hin qabne malee jedhee dubbata hayyuun irreechi amantaadha abbaan fedhellee haa iyyu. Garee shahaadaa warroonni haftanis tolchaa itti yaada. Shahaadaan itti fufa Yesuus Kiristoos ni dhufa. Dhufuu qofaa miti mirga uummata Nabi Muhammad eegee duubaan salaataa. Irra hedduun Iyyasuus Kiristoos gooftaadha jechuudhaan maraata. Iyyasuus Kiristoos gooftaa miti nama ergamaa rabbii qaalii jecha kootii miti eddoo wa inna allaha rabbii wa rabbukum fa'abuduuhu haadhaa siraatun mustaqiim jedhamu sana banadhu ilaali. Inni rabbii kooti rabbii keessanii isa gabbaraa kuni karaa diriiraadha jaallattanis jibbitanis isa bira walgeettiin uumaa maraa. وإليه ترجعون جتشو ندقيسا hanga yoom adda kee nama akka keetii kan nyaatee dhuguuf lafa keessa jaalattus jibbitus uumaa keetiin wal geessa. Jireenyi Iyyasuus Kiristoos malee hin jiru jechuun akkuma jirutti ta'ee warri shahaadaa qabaatelleen kunoo galata rabbii har'a gahe. Kan akka Ustaaz Farahaan akkasuma Sumayyaa Tasfaa'ee Iyyasuus Kiristoos boqonnaa kam keessatti na gabbaraa jedhee isiniif kaahe.
inni ka jedhu inni Abdullaahi aataani alkitaab waj'alanii nabiyyaa ani gabricha rabbiiti rabbiin na ergatee kitaaba naaf kenne walumaa galatti Iyyasuus Kiristoos na gabbaraa hin jenne kan odeessitu karaa dharaa fi shiraa inni dhugaan gabbaramu rabbiin malee ni jira si gaafadhe yoo deebii qabaatte yaa aboo naman jallisin haala kanaan duunaan beeki jaannamsi nyaatte bitaa fi mirga koo fuulduras ilaalee waan ilmi namaa uumaa isaa dhiisee dhagaa fi muka gabbaruuf wallaale hanga feene turrus du'arraa way oollaaree rabbi tokko laman ta'u naman ta'u hin dhalanne hin dhalchine osoo uumaan jiru uumamaaf galata akka hin galchine galatoomaa. Nuti rabbiin gabbarra jetti qalaloon xiyyaamata dureenisi. Nuti rabbiin gabbarra tokkicha qindiin qabne toohataa waan hundumaa mootii gargaaraan qabne gaafatuun hujii isaati gaafatamuun hin malu an dubbadhus xiqqoma jechikoo san madaalu yaa kan harka isaa jirtu taligaan waan hundumaa sin faarsa uumaa kan koo galgalaa fi ganama qalbiin koo naraafamtu faaruu teetiin boqotti keessattuu yeroon kufu bar sujuuda keessatti maqoo si wajjiin bahee dhimma koo sitti madhee imimmaan lakkuu roobsee boohee hirqinfadhee naaf owwaatte kadhaa koo keessoo koo sitti mannaan hundumaaf hirkoo taata innumaan xamannaan kan lakkoofsa isaa beeku baala mukarraa bu'uu jiraataa yeroo hundaati mootiin keenya hin du'u jiraataa yeroo hundaa kan eegaltii hin qabne uf gahaa gama hundaa kan muguun isa hin qabne kan rahmanni isaa caalu dallansuu isaatirra nu rabbiin keenya kanaa keessan hoomee adara mee eessatti nu yaamtu sinuu abdiin qabdanii wallaalaa homaan beekni maalumaaf dhamaastan jannata mana hidhaa kan takkan geenye nuti qoosaa akkanaa takkumaa hin dhageenye nutti maaliif makamu barsiisaaf barattoonni lakkoofsaa hin qaban hayyootaaf paassaroonni wanta kana dhaabbattee takkumaaf gaafattee shubbisa keetti dhiiftee dubbii kana xiinxaltee wanti isin jettan kun isatti yoo himame ufumaaf uf kadhattee yeroo isaan jedhame dhugaamee haa dubbannu Yesuusiifuu ni galti ufumaaf uf kadhatuun eenyurraayyuu ni malti hadaraa yaa paassarii wallaalaan dhamaasinii dhugaa irraa haguugdee hurrii ittiin marsinii si'iif hujiidhaa beekni lallabdee shaqqalatta arraba mi'eeffattee kiisa isaanii saamta kijibaan suutan deemu deemsa keessan ariifata beekaa ta'ee haa wallaalus gaafii hedduu si gaafata atis irraa ni hubatta fuula isaa keessa laaltee garuu irraa dhugoomsita isumarraa huqaanfatte osoo diddee gaarii ture akka irraa baraaramuuf sababaa kee dhiitee tarii akka rabbiin araaramuuf osoo qabne harka walii cubbuu irraa hundi keenya bifa saniin nu bifeessee haa hubannu rabbiin keenya. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لك الحمد ربي أرجو ما كيتيني نبدا افتديني رحمة كيتيني بسم الله مكا ربي دين جلقبنا الرحمن الرحيم تولا سابربانا وانو جن ربي نغرغر سفنا الحمد لله غلط قلفنا إني نغرغر رانتكا مال ددمنا بشيطاني نبدا إرقاكو سلام زادان جلقبدا سلام تا إسلام زنت دامدا السلام عليكم ورحمة الراجع وبدا ميكلي سمران الرقيب لدا أهلي لا جالدا مالكو سنت تنار قلبدا وبولي وانكو أمس سيارة جيفدا دعائي كيسني نبي ردا بدا ربنا رانو كيرقا
kunuun gargaaraan dhufee nazimadha. Isin nazimannaan waa isinitti madha. Himminaa dhaggeeffadha. Gurra qalbiitiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Osoon ergaa biraatti achiin tarkaanfanne kan rabbiin keenya islaamummaa nuuf kenne. Alhamdulillahi jechuu akkan irraanfanne. Karaa diinii haqqee kan nuti qabanne. Osoo amanuu baanne silaa waa salphanne. Akka jara sanaa nuti silaa banne. Silaa akhiraa miti duniyaattuu salphanne. Arjooma khaaliqaa keessa badhaafamne. Rahmata isaa keessa rabbuma nuu kenne. Yaa khasaaraa keenya yoo ittiin fayyadamne. Tolanni nuu kenne. Rahmata isaatiini nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ayyaa bareedina amantii islaamaa wallahi rabbiin keenya nu badhaase ni'amaa. Alhamdulillahi yaa mootii aalamaa. Amantii islaamaa tolchaa jiru nama. Furmaata rakkinaa kulli ilmaan namaa. Silaasatu hiikaa rakkina alamaa. Duniyaatti gammachuun ittiin jiraatama. Har'atti jiraate boru badhaafama. Yaa Allah yaa Rahmaan tabaata nu kenni. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ngottu yaa ilma namaa dhaga'i waan gaarii. Dukkanatti hin jaamin baafadhu gargari. Amanuu baatullee amantii wal barii. Isa kami dhugaan isa kami darri. Hundumaa addaan baafadhu suuta jedhii sabri. Samboodha amanii ufeetes gafarii. Kan jedhe quraana burqaan dhumne bahrii. Firmaata siif kenne jira gooftaan gaarii. Jalqabamee baree fittinni baay'inii. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Lakal hamdu rabbi arjooma keetiini. Nu badhaafte diini rahmata keetiini. Ifee ibsee addunyaa jedha. Nabiin rabbii keenya ergaan inni dhufe rahmataaf nageenya qajeelfama guutuu jiruu fi jireenya quraanaaf hadiisaan faayee jiru teenya. Dukkana hawaasni wallaalaaf mudate cunqursaa fi dhiibbaa garmalee guddate haqaadhaa fi abbaa seerri isaa diigame sirreessee deebisuuf quraanaan ergame. Haqni ollaa badee namni wal rakkisee akka hin tarkaanfanne duubaan wal harkisee nabiin rabbii dhufee haqa sannuuf ibsee quraanaaf haqa sannuuf ibsee ollaa ofii kabajuu hojiidhaan mul'ise. Ollaa ofii kabajuu hojiidhaan mul'ise. Dubartii miidhamtee mirga jiruu dhabdee addunyaa tanarraa dhabamuu jalqabde kenneef mirga jiruu haqa guutuu fidee quraana nuuf labsee zulmii hunda didee. Otoo nuuf hin dhufne silaa nabiin keenya alhamdulillahi tole rabbii keenya lubbuun keenya fiidaa isaanii haa taatu. Lubbuun keenya fiidaa isaanii haa taatu uummanni kee guutuun lubbuu isaanii siif haa laatu teessoon keenya boruu ollaa kee haa taatu. Jecha rabbii guddaa dubbachuuf mi'aawu kan isa qaraanaan afaan si orgaa'u burqaa dimokiraasii isarraa argame mirgi walqixxummaa kan isaan labsame. Kan isa baratee dhaloota barsiise sadarkaa argatee rabbitu caalchise. Hanga lubbuun jiru addunyaatti milkii akiraattis jannata homaa hin qabu shakkii. Mi'aa jecha isaa dammarra mi'aawu qalbii soorata maaltu siin qixxaawa. Dogongora hin qabu namaan hin barroofne jechi isaa dhugaadha sobaan hin dubbanne jechi isaa dhugaadha sobaan hin dubbanne galatuma hangasuma. Assalamu alaikum warri gubbaa fi jalaa kan biyya keessa jirtaniif kanneen jirtanis ala baga torbee geettanii yaa uummata jaalalaa. Guyyaan guyyaa kabajaa bariin isaa jummaati. Salawaata baay'isaa nabiyyi rabbii irratti alayhi salaatu wassalaam. Inni kun Awurooppaa fi Ameerikaa, Eeshiyaa fi Afrikaa qaama wal hin beektan teettanii garaagara hunduu waan danda'uun dhaabattan diin bira gatiin keessan jannata rabbi abdadhaa yaa fira. Osoo namni hedduu galma ibiddaa jiruu suuraa namaa ol baasee achirraa tirtiruu isin rabbiif jecha mataa gad qabdanii kheyrii dalagattan wallaa hin dhabdanii. Alhamdulillahi kan rabbiiti faaruun jaalattee jibbitullee islaamummaan hin dhiisu guyyaa guyyaan daluu islaamummaan amantaa muslima jechuun nuyi hubadhu siif haa galu. Nama shaniin teettanii garee shahadaa qeeqtu bakka dhiirti oole atis koottu. Osoo ulaan bananne mana akkamiin seenanii islaamummaa baqachaa jannata maaf hawwanii
Yesus naa du'e jettee ufin sobiyyaa tiru ganaa du'uudhaaf deemta waaqni siif du'e hin jiru. Manni kee irra caalaan qabrii ta'uu hubadhu. Yoo Rabbi si laaffise kottu dhugaa fudhadhu. Islaamummaan daandiidha karaa irra deemanii saartifikeeta haqaatii ka jannataan seenanii. Ragaan meetii yoo jette Al-Imraan suuraa 3ffaa ayata 19 dhaqnee waliin bananna. Alhamdulillaahi ragaa guutuu qabna. Shakkii tokko malee mataasii dubbisna. Yoo arguu feete immoo baasnee sitti mul'isna. Ilma namaa waaqessuun siif hin qabu gatii waan faayidaa siif hin qabneef umriin kan kee maalumti? Homaan sodaatin kottutii baradhu. Gabrummaadhaa bahii bilisaan jiraadhu. Deddeebisaa keessa haani dhagaa muraa jedhanii mammaakan abbootiin nu dura. Tokko badee jedhe maraatichi gabayaa darbatee nama hedduuf fasaadee jiruu fi dagate addunyaan gabaabduudha as deebi'e maal taate? What is I am? Ani eenyu? Eessaa dhufe? Eessa jira? Eessa deemaa jira? Kana beekuun dirqama namaati. Dirqama hunda keenyaati. Eenyu hin dagatin eenyummaa kee bor naman taatu ati. Osoo laayikii gootuu laayiviin kee dhumate silaa namni wal qixaa bakka kana wal gate. Warri kiristaanaa biliis naa deebisaa gaafii qabaani. Gaafa barattan san yoo dubbiin jabaatte wangeelallee kaadaa isiniin jedhani. Maali kana hunda gurruma keessantu dhugaan dhageenye moo qalbii mateessantu haqa hin beekne moo? Osomaa beektanii huba waliin nyaattu xiqqaa fi guddaanis homtuu waliin caaltu. Deebiin keessan immoo kan barnootaa haa taatu ofirraa dhiisaa miliqaa kufriin isin haa ga'u. Yoo isin toobattan rabbiin isinii dhiisa kottatii amanaa qalbii gammachiisa. Xiyyaara samiin laaltee xiqqaa jettee tuffatta yoo bira geette immoo guddina isaa hubatta. Gaafadhu baradhu islaamummaan maali? Fageenyaan taa'inii fageenyaan jibbinii keessa seenii laali. Warri mi'aa arge jireenya dabarse gaabbii quba nyaata akkasitti duunan ati hoo maal taata? Biyya dunyaa jirta yeroon kan kee amma kottutii dhandhami. Urgaan akka shittoo mi'aan akka damma. Itti himta malee beeki ittiin hiitu. Yoo diddee haftellee homaa nurraan miitu. Beekaa namaa taatee dubbachuudhaa deemta. Boolla qottee kaatee ofiitti seenta. An homtuu naan galle beekumsi kee akkamii? Wangeellaa nama haffazee tokkichuma naa himi. Yoona hedduu beektu hawwisoo shubbisaa mee eenyutu wangeela keeyyatuma tokko sammuudhaan haa dubbisa. Harkaana kiristaanaa hanga hubadheerraa waa isinii hima qabachuun dandeettu baay'ee nama dhiba. Tokkoffaan arraba lammaffaan kijiba. Hojima keessanii fudhadhaan dheessina a'uuzu billaahi nutti hin kaleessina. Wangeeluma keessaniin alaa isin galchina kijibni hin fayyadu amma boodan dhalchina. Ani beekaa miti homa xiqqoo dubbadhe qalamaan barreessee sagaleedhaan dubbadhe. Nama hedduu jira hayyoonni as keessa akka waa barannu nullee jajjabeessa. Isinitti makamnee waa hedduu baranne beekamuudhaaf miti beekaa ta'uu hawwine galatooma.